Sirraa mul'ata waan sanirraa hafe maaltu hafere? Maa dabbaramta? Maa dabbaramta? Fikirii si qabe immoo jiddumaan mee? Fikirii moo? Fikirii si qabe? Ana moo? Ha. Fikirii kanallee qannasi mee ati anas hin jedhe. Akkasuma yaa? Ee fikirii qannasi. Wallahi fikirii qannasi. Wallahi jedhe. Wallahi fikiriin keeriin qabu. Erga jettee faata. Ee fikiriin qirqir gootee nama hambifti. Qaalii kiyyan goota amma qaalii kiyyallee godhuu dhiifteerta lubbuyyee. Maaliif jedhi? Fatii. Arafaat Arafaat Tofiq. Wayyee Fatii Maammed. Qaaliin gootaa qaalii amma godhuu dhiifteerta maali? Fatii rabbiin hin sodaattaati. Een sodaadha. Rabbiin hin sodaattaami. Hmm. Wal jee. Waan abdii ilaaltuuf hin jiru wal jee. Kasongo yeye. Fati wal jee. Maal godharee? Fati wal jee. Hin jetta moo hin jettu? Hin jedha. Baasi ta qubarraa san baasi mee. Baasi. Waan dheertuu san baasi. Alla nu dhiisaa bannaati haa jiraannu. Bismillaahi. Bilbilli si harkaa cite. Kami jiraannu? Dhufi bilbila san. Lubbuyyee Arafaat. Arafaat tofi. Chibiizii si godhanii eessaan. Ooy. Baasi kana qubarraa of dheeraa sana. Qaalii kiyya godhuu diddeerta. Wallaahi lubbiyyeen qaalii kiyya godhuu dhiisteertii naan jedha uummanni. Baasi qubarraa dheeraa sana. Hin gooti lakki. Hin gooti akkas hin jedhinaani. Isii namatu as toffosaani. Malee waan an godhi jedheen hin gooti. Lubbiyyeen qaruuteedha bara akkasinii seetanii. Ee akkas. Kaayachi. Komborsaatoo. Kana bakka. Hayyee. Ol jedhi. Hayyee hayyee. Qalbiin na dhaggeeffadhu. Hin dhaga'amaam sagaleen kiyya? Ee hin dhaga'amu. Naga'umaa? Naga'umaa mi? Kanaafi arafo micaa kana namni ni jaalattan fuudhuuf minaamin jettan dogongortanii jirtanii ani miyyoo tana jajjabeessee support godhee qarqaare malee jaalala ishii hin qabu akka obboleettii tiyyaatti Jaalala hin qabu jechaan jaalala si jaaladha lubbuyyee jaalalli gama baay'een jirti ishii. Haa fixadhu. Ok sorry. Ani micaa tana already warri hin jaalattaa fuudhuuf deemtaa jettan dogongortee jirta jirtanii oromoo ani micaa tana akka obboleettii tiyyaa akka nama obbolummaa hin jiraami garaa takka keessaa ba'ee isii jaaladha malee jaalala isii fuulduraaf ni jira jiraachuu naamin sanii hin qabu jettee turte na fakkaate kan sadaffaa immoo maalin barbaada beekta Anillee fadhiinii fi jaalaltee dirqii hin taatu. Si galee? An si jaaladheef dhuguma an si jaaladhee si faana deemeef ati na hin jaalanne rakkoo. Anillee kaayyoon kiyya jijjiirama. Fayyaa manaabiif beekuudha malee ani si jaaladhee ati na jaalachuu ati na jaalanne si jaalachuu kiyyatti cimina hin qabu jechuu sii galee. Jaalala jechuun itti dhaqqabatta yeroo itti taaskiidhaan deemti waan ta'eef. Maaliin sirraa barbaada takkaffaa irratti akka dansa qabu danda'atus anaaf ati rabbiitu waliin na fide malee ilmi namaa walitti nu hin fidne. Afuraffaa irratti maaliin sirraa barbaada dhugaa rabbii dubbachuuf duraanillee anaaf ati WhatsApp waliin barre, miidiyaarra wal barre, waan jiru miidiyaa irratti haasa'uu barbaada. Waan biraa osoo hin ta'in, kun nagarii ta'ee osoo hin ta'in, bakka just obbolummaa inni obbolummaa san dhugaa rabbii sanii sirraa barbaada. Abshiri. Abshiri. Yoo ammoo namni beektaa inuma gubbaa keenya, namni gubbaa waan akka malee keessa bool argu, keessa gabbee gadi fageenyaan ka nama argu rabbi beekta. Yoo ammoo ni jiraame, wanni jiru jiraate, akkana jennee keessaan test ol goonee haasa'uu dandeenya. Lakki roolumaana lakki akkuma itti san yoo dhugaa haa ta'u keessaa hanqi rabbitu si arga. Namni adeemsa kee ilaalee dubbii roolumaan kana kana waliin jiru ilaalee hin jaalataa hin fudhaa jechuus hin danda'u, beektaa, san fedhiin keetii onnee kan jechuu hin waan ta'eef. Maasirraa godhu beektaa. Namni wal faarseef wal hin jaalatu, wal jaalatee wal hin fuudhu. Sanaffaa irratti maal silaa barbaada? Gadi fageenyaan bakka rakkoo keessatti, bal'ina keessatti hidda gadi dadee ani jireenya kiyya fuulduraaf ani bultiifus hin barbaadu, siis hin fedhu. Maaliif ka jettoo ta'e, duraan si yaade erga ati akkasitti ol baatee nama dila sanirra ka dubbattu ta'e, bakka just anillee karaa jala jijjiiramaaf ni jijjiirama. Akka namni kamuu rabbiin sababsadhu siin ja'a, anaatu riskii isii kannaa, riskii rabbiitu naa kenna waan ta'eef namni fayyaa qabu cabsee qabu isii akka waan dhaqu qabu. Ani just maanis irraa barbaada, bakka siris kun nagarii obbolummaa tanaan obbolummaa lakki arafaatti akkanaa hin jiraame. Ati jijjiiramaa sirraa fadhaa, gaafa ati jijjiiramtee akka nama kamuu walitti argamtee of taatee.